welcome to my channel. Baga nagaan dhuftan gama channel kiyyaa hedduu galatoomaa ulfaadhaa subscribe share like godhaa. Tole daawwattoota keenya bakkuma jirtan hundatti ashama isiniin jechaadha. Warri isiniif guyyaadha, guyyaa gaarii isiniif hawwaadha. Warri isiniif galgala gaarii isiniif hawwaadha. Oolmaa fi bultiin bakkuma jirtan hundatti kan nagayaa, kan milkiidha, kan badhaadhinaa, kan quufaa isiniif haa ta'u isiniin jechaadha. Afrikaadhaas jiraattan jiddugala bahaa akkasuma Awurooppaa, Ameerikaa, Kanadaa, Awustiraaliyaa bakkuma irraa nu daawwachaa jirtan hundatti salaamanni keenya isin haadha qabu isiniin jechaadha. Komentiin yookaan dhaamsi isin keessaan nu ergaadhaa jirtan hedduu nu jajjabeessaatii jira. Qophii teenya guyyaa guyyaan akka muuxannaa garagaraa laachaadhaa fi deemnuuf nu gargaaraadhaa jirtanii immallee addaan hin dhaabina itti nuuf fufaa. Dhaamsi keessan komentiin keessan hedduu nu jajjabeessaatii jira jechuudhaan gara qophii teenyaa isa arraan tanaattiin nu dabarsaa. Guyyaa arraan tana Abiyyi Ahmad muummeen ministeera Itiyoophiyaadha. Abiyyi Ahmad barlamaana biyyattii irratti haasawa guyyaa arraan tana taasisaniin nageenya TPLF fi mootummaa isaa jidduudhatti taasifamee hedduu faarsanii kanaan wal qabatee gamtaa Afrikaadhaatii fi Nigeeriyaa, South Africa akkasuma mootummaa Ameerikaa hedduu galatoonfatanii dhimma waraana bilisummaa Oromootiin wal qabatu laalchisee Abiyyi Ahmad dhimma kanarratti wanti isaan ja'an hedduu gaddisiisaa ta'ullee dhimma isaan guyyaa arraan tanaa waraana bilisummaa Oromoo irratti ja'an waraana bilisummaa Oromootii fi isaan jidduu diinummaan akkuma jirutti kan itti fufee jiru ta'uu Abiyyi Ahmad guyyaa arraan tanaa ibsa bakka bu'oota ummataa warreen naannoo sanitti waltajjii sanarratti argamaniif kanan keessatti addeesseetii jira. Waraana bilisummaa Oromoo waliin haasa'uudhaaf ammoo hamma inni hooggana waltaawaa uummatutti isaanii wajjin haasa'uun hin mijaa'uu je'ee guyyaa arraan tanaa Abiyyi Ahmad ibsee turuu laalchisee kanarrattis gabaasa bal'aa qabna. Itti aansee Geetaachoo Raddaadha. Dubbi himaan TPLF yookaan dubbi himaan mootummaa naannoo Tigraay hidhannoo hiikachuun isaanii komii hidhannoo hiikachuu isaanii laalchisee komii hidhannoo hiikachuu isaaniirratti ka'aa jiru kan hin fudhanne ta'uu addeessee hidhannoo hiikachuu fi harka kennachuun kan wal dhabu ta'uu dubbi himaan mootummaa naannoo Tigraay yookaan dubbi himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa addeesseetii jira. Shawaa aanaa Darraa keessatti guyyaa arraan tanaa haleellaa mootummaan Abiyyi Ahmadii fi mootummaan Shimallis Abdiisaadhaa gamtaan ta'uudhaan xayyaara dirooniidhaan haleellaa guyyaa arraan tanaa naannichatti dhaqqabsanii namoonni hedduun kan lubbuu dhabanii jiran ta'uun gabaafameetii jira. Dhumarratti filmiin jireenya artistii Oromoo beekamaa Hacaaluu Hundeessaadhaa ibsu biyyoota Awurooppaa garagaraa keessatti kan agarsiifamuu eegale ta'uu irrattis gabaasa qabna. Hamma dhuma qophii teenyaatti akkan waliin turtan gamanumaan isin afeeradha. Like, share, subscribe waliif godhuu hin dagatinaa jechuudhaaniin qophii keenya isa jalqabaatti seenna. Inni jalqaba Abiyyi Ahmad guyyaa arraan tanaa waraanni bilisummaa Oromoo hooggana waaltaawaa waan hin qabneef waliin haasa'uun hin danda'amu. Saniifuu nuufi isaan jidduu lolli akkuma duraan itti fufetti kan itti fufuudhaaf jiraatu ta'uu Abiyyi Ahmad guyyaa arraan tanaa miseensota mana marii biyyattii irratti wayita haasa'uu godhan kana dubbataniiti jiranii. Kanarratti gabaasa bal'aa qabna. Hamma dhuma qophii teenyaatti akkan waliin turtan gamanumaan isin afeeraadha. Gabaasa kana dhaggeeffanneeti walitti deebina. የተከበረው ምክር ቤት ቢገነዘብ መልካም የሚሆነው አንደኛ የማያልቅ ጦርነት ውሃ በወንፊት መሪ ilaalchisee wanti manni maree hubachuu qabu waraanni dhuma hin qabne akka bishaan gingilchaan bakka tokko fuudhanii bakka biraa geessanidha. Akkanuma waraana keessa jiraachuun hin danda'amu. Akkuma gingilchaan bishaan bakka tokko fuudhanii bakka biraa geessuun hin danda'amne waraana keessa yoo turre ta'e waan yaadne milkeessuu hin dandeenyu.
nagaaf badhaadhina argachuuf jechadha waraana dhaabuu filannoo jalqabaa kan godhanne ስንል ነው ጦርነት ማቆምን ቀዳሚ ምርጫ ገምንወስደው ፓርላማን ኢትዮጵያ waggaa fi ji'a shan dura TPLF fi waboo kan mootummaan shanee jedhuun tarree shororkeessummaa jala kaa'eera. Haa ta'u malee aangawoonni Itoophiyaa qaama shororkeessaa jedhan waliin taa'uun tibbana waliigaltee nagaa irra gahaniiru. Kun akkamiin ta'e gaaffii jedhu irratti ministeerri muummee Abiy deebii kana kennani. ያወጣችሁት አዋጅ ከአሸባሪ ጋር አትደራደር አይልም። ከአሸባሪ አታሰልጥን አታስታጥ labsiin isiin baaftan shororkeessaa waliin marii hin taa'inaa hin jedhu labsichi shororkeessaa hin leenjisin meeshaan hin hidhachiisin akkasumas hin deeggaranidha kan inni jedhu nuyi hin leenjisnes hin hidhachiisnes lammaffaa muuxannoo addunyaa irra jiru hubachuun ni barbaachisa fakkeenyaaf Ameerikaan Taalibaaniin waggoota 20f shororkeessaa jechuun labsiteetti pireezidaantiin Ameerikaa garuu Taalibaan waliin bilbilaan akka haasawaan ifatti ni dubbatu hanga nagaa buusetti hanga shororkeessummaa hanqisetti qaama shororkeessaa jedhame waliin haasawuun hammina hin qabu. ሰላም እስካመጣ ድረስ ሽብር ማያስቀጥል እስከሆነ ድረስ ክፉ አይደለም። dhimmoota humnoota Tigraay humnoota Amaaraa wajjin irratti wal dhaban keessaa tokko lafa qonnaaf mijataa ta'ee fi naannoon Tigraay lixa Tigraay akkasumas immoo naannoon Amaaraa Walqaayit jedhee waamuu tokkodha. waliigaltee mootummaan TPLF wajjin raawwate irratti dhimmi kuni waan dubbatame miti. dhimma kana irratti yaada kan kennan bulchaan Itoophiyaa dhimmi lafaa seera biyyaan furamaa jechuun dubbatan. ወልቃይትን በሚመለከት እንዳላልፍ ከአማራው ግን ላለፉት 30 ዓመታት ብዙ ወልቃይቴዎች ሲፈናቀሉ waa'ee walqaayite waan lamatu jira waggoota 30 darban ummati amaaraa buqqaa qe'ee irraa baqachaa turan bakka isaan hin jirretti rifarandamii osoo jedhamee lakkoofsi keenya yeroo xiqqaatitti waan ta'eef ni miidhamna jedhu gama Tigraay walitti bu'iinsa tibbanaan waan bahaniif yoo amma rifarandamiin taasifame naannoon amaaraa ni buufata komiin jedhu jira. Nami walqaayit eessayyuu haa jiraatu ni beekama ummati sun waa'ee hiree isaa akka murteessuu carraan dimokiraasii yoo mijateef qofaadha furmaanni kan argamu rakkoowwan kana karaa furuun akka dalagamu abdiin qaba heerri bahuu dura TPLF humnaan waan fudhateef amma immoo nuti humnaan fudhanneef nu harka tura jedhu nuti waraana bobbaasuun bakka sana tursuu hin dandeenyu. አሁን እኛ ደግሞ በግድ ወስደን እዛ ዘመን በሙሉ ወታደር ልናቆም አንችልም። tibbana haalellaa qilleensaa gama lixa Oromiyaa adeemaa jira. kun sochiin hidhattootaa dabaluun wal qabata. jiraattonni BBC'n dubbise lammiileen nagaas ajjeefamaa jiraachuu dubbatu. hanga yoona aangaa mootummaa dhimma kanarratti dubbate hin jiru. mootummaan TPLF waliin araara buusus hidhattoota Oromiyaa keessa sosoo waliin akeeka kanaa qabaachuu isaan ibsine. dubbii isaanii har'aan ministeera muummee Abiy ejjennoo mootummaa hin jijjiiramne jechuun dubbatu. ሸኔን በሚመለከት በመጀመሪያ በሽብር የሚገኝ ነጻነት የሚገኝ ዲሞክራሲ የሚገኝ waa'ee shanee ilaalchisee bilisummaan dimokiraasiin akkasumas kabaji karaa shororkeessummaa argamuun jiru karaa shororkaa faayidaa waaraa ta'e argachuun hin danda'amu shanee nuuf miti warra isaan ergamaniifiyyuu rakkisaa ta'eera garee fedhiin isaa hin beekamne ajajaa fi to'annoo kan hin qabnedha. shanee shawaa fi wallaggaa jedhee wal lolaa oola qaami ajaja kennu tokko bakka hin jirretti mari'atanii rakkoo furuun rakkisaadha. Oromoof dhaabbadhe jedhee Oromoo fi Oromiyaa jigsa misoomni akkan hojjetamne danqa bilisummaan akkanaan argamu waan jiru natti hin fakkaatu gama keenyaan garuu ejjannoon keenya kanuma duraati. faayidaan hidhattee argattu hin jiru politikaa fi mariin qofaadha fedhii ofii galmaan ga'uun kan danda'amu ejjannoon keenya kaleessaas har'as ta'ee boru mariin malee humnaan ta'uu hin qabudha የሚል ነው የኛ አቋም ትናንትም ዛሬም ወደፊትም erga waliigaltee nagaa raawwatee booda ummataaf deeggarsa geessuun bu'uuraalee ijaaruu fi kanneen buqqa'an bakkatti deebisuun raawwatamaa akka jiru mootummaan ibseera. gama dinagdeen immoo waraana keessas ta'u dinagdeen Itoophiyaa guddataa jira jechuun dubbatan. ኢኮኖሚው ያጋጠመውን ፈተና ተቋቁሞ መሻገር ችሏል። dinagdeen Itoophiyaa rakkoo dandamatee guddataa jira. kun ogeeyyii dinagdee biyya keessaa fi alaa raajeera. galiin giddu galeessaa nama tokkoo Itoophiyaatti doolaara 1,212 gaheera. Afrikaa keessaa dinagdeen Itoophiyaa sadarkaa jalqabaarra taa'eera. biyyoota saaraa gadi keessaa immoo sadarkaa sadaffaarratti argama. ragaan kun kan mootummaa osoo hin taane kan baankii addunyaati. የኢትዮጵያ ኢኮኖሚ ሆኗል
ይሄ ዳታ የመንግስታችን ዳታ አይደለም፣ የወርልድ ባንክ ዳታ ነው። Egaa walitti deebineeti jirra. Gabaasa Abiyyi Ahmad guyyaa arraan tanaa miseensota paarlaamaa isaatiif kanne waliin dhaggeeffanneeti jirra. Gabaasa kanarratti wanti hedduu na ajaa'ibe keessaa lafa walqaayit irraa mee dura haa eegallu. Lafa walqaayit warri TPLF fi warri Amaaraa irratti harkaa wal qabu. Warri TPLF akka biyya dhuunfataniin 1991 lafa Afarirraa, lafa Amaararraa, lafa Oromoodhaa hedduu fudhatanii Tigraay gudditti jaarrachuu isaanii hundi keenya ni yaadanna. Maaliif gaafoni seenaa guyyaa kaleedhaati. Akka fakkeenyaatti Raayyaa fi Asaboonii fi naannoon hedduun durii isii jalatti illee bulaadhaa hin turin hundaatu isii jalatti deebi'ee Raayyaa qofaatu isii jalatti akka kiblaa gaditti isii jala ture. Lafti kun lafa Oromoodhaati. Kana fudhattee Afarirraas fudhattee achiis kuttee naannoo Amaaraa saniis fudhattee lafa guddaa tokko jaarrattee daangaa isiidhaa Suudaanii wajjin illee walitti banatteeti turte. Amma gaa akka 2018 isiin kufteen warri Amaaraa lafa san dafanii deeffatan. Sa'a 24 osoo hin gahin lafa san dafanii deeffatan. Maaliif lafti Oromoo malee uummata biraa birratti lafti jajjabduudha waan ta'eef nuti immoo dhaadannoodhaaf lafti lafee teenya jenna. Ammoo lafa namni nurraa fudhate deeffachuu keessatti itti ilaa guyyaa qiyaamaa dur teenya turte homo jenna malee hin deeffannu. Saniifuu gaa warri Amaaraa amma gannaa 30 sun hin rafne humnaaf deeffachuu dadhabanillee gaafa isiin kuftee guyyaa itti aanu dhaqanii lafa san deeffatanii harkaa fudhatanii jecha achirratti gaayya'iin taatee lafti teenya nu deebuu qabdi jaa warri Tigreedhaatis. Amma Abiyyi Ahmad asirratti maal arke haasawa Abiyyi Ahmad kanarratti lafa walqaayittan Amaaraafis deebisuudhaaf hin deemu, TPLFifis deebisuudhaaf hin deemu, inumaa qimaanxi gosa jaamtu barbaadee lafti tun lafa teessanii koottaa irra qubadhaa referendam Amaaraa wajji buluu barbaanna moo Tigraay wajji buluu barbaanna ja'a sagalee kanadhaa jechuudhaan if deemu. Yani akkasitti isaan lachuu harkaa nama fuudhuudhaaf deemu fakkaata. Amma immoo yeroo amma nuti ilaalaa argaa jirru kanatti akka jarri dubbiin tuni gar tokko dhumtee waliif hin galle isaan lachuutu dubbiin walqaayituun akkasumatti fannifamtee rarraafamtee kan jiraachuudhaaf jiraatu ta'uu guyyaa irraan tanaa Abiyyi Ahmad haasawa inni ibsirraa hubachuun danda'ameeti jira. Lafa ammaa TPLFis lafa san argachuudhaaf hin jiraattu, warri Amaaraatis argachuudhaaf fudhatanii itti waaruudhaaf hin jiraatanii dubbiin fannifamteetuma isaan jidduu waggaa dheeraa deemuudhaaf jiraatti akka heera biyyattiidhaatti murtii irratti laachuudhaaf jiraannaa. Saniifuu gaa warra walqaayitii maqaa tuqee jira. Walqaayitii jechuun warra Amaaraatii miti, warra Tigreetii miti. Tigreen amma lafti walqaayitiif deebi'uu ni dhumti malee hin hayyamtu. Akkuma amma Raayyaa fi Asaboon Oromoo haa deebiti yoo jedhan ni dhumti malee hin hayyamtu. Warri Amaaraatis lafti walqaayitiif deebi'uun dhuma malee hin hayyaman. Isaan lafa uummatarraa hajaa miti. Lafaatu lafa qonnaati. Lafa sanarraa hajaadha malee uummata walqaayita osoo arraan tana baharitti gubatanii irra kaayyan isaan lachuutu. Saniifuu Abiyyi Ahmad kaartaan inni taphachuudhaa deemu warri walqaayit bakka fedhanuu jiraatanii ni beekamanii. Saniifuu lafa isaanii isaantu murteeffachuu qabaa waan jiru Abiyyi Ahmad arra dubbii kana keessa dubbatee jira. Inni lammadaa waan waraana bilisummaa Oromoodhaati. Warri isaan uumeehu itti rakkachaa jiranii anamma kanaatu hedduu na dhibaadhaa jira. Yani TPLFitu uume jechuu barbaadeetiin yani gaafa ma'eelamoo qilxuudhaa jaarraa abbaa gadaadhaa mul'isse. Waraana kana uuman sheexxalilee isaan waraana kana kunuunsee leenjisaadhaa ture. Roora sabaa gobaa leenjisaadhaa ture. Raggaa tuuroo baadhaa leenjisaadhaa turte. Hoogganaa turte. Asli Oromiyaadhaa hoogganaa turte. Warri TPLF kun duranii hujjira. Duranii hujjiranii ni uumamanii. Inni makka jechuu barbaade beekte. Mee tanuma asii achi asitu haa fudhannu. Gaafa ammaa 2018 waraanni waboon birgeedii 2 mootummaadhaatti hannamee mootummaan qabiinsa hammeessuu irraan kan ka'een marroonfaan nuti duraan mootummaa kana dabalamnee mootummaa kana wajjin karaa nagayaatiin rakkoo uummata keenyaa hiikna jennee garuu eega mootummaan kana tahee harkan kanaan nu ja'anii deebi'anii wal ijaaranii mootummaan itti lola labsan. Gaafa kana TPLF lola labsitee jirti. Lolli warra TPLF fi
أبي أحمد وقالما خلي بالك كم لما في كرة سديد الرأي ما يوخل ما كم لما كرة سديد يوفر أنه يعني خا وبوداتو درساجتو سنفهم ورتي باللفتي تو أمي جاني مكا بلس ولا تتفتون خوني دوغورا أكتهين أبي أحمد هم وربار إني لماذا هو كان كابنيجي كم لما في ديده متو كويسة كورا قدتني مرة دربا كم سارة درتا قدني فلتني اتأنا داف جمعتشو أمبو يرا فلتني دبهما داف نما على خنا تجراتو أودا تربي نما جامو فلتني قالوا إيرني كابني أمو هو كان كابني أبي أحمد تفهم قلت تيجي وصوني دوغورا تهو خنمان تيم ورباده هو كان كابن نما هو كان كابن نانوهي ولا كهذا وقع أفرقوتو باديالي نانيتشا دبنتا سجلتمن دم فتني هركا كمان خنوان نتجنو متي وان مسنسي بالما إسها جو غندوتا دبا سديه في سجلتم هركا كباتشو وان مسنسي بالما إسها أفان إسها تنجي وان نتجنو متي أبي أحمد وصو خنا دعو هنجراني هوغنن كابني يجوا ساتيلن دوغورا غودارا وجه هاسو رافمو يو إنسان هوغنن هنكباتين أكمل وجه هاسو إنا خنما خليركو داجي يعني واني الله لومتي مالف مرة درباكم ساراني جرا كمشوا أمبو يداني جرا أشوف جرا بيجمسان جراني ألين جراني كنا وربانان أكما ماندورا وري أمريكا دا مغالا فنفنة خشتي جاءت وقدرة ورانا بلسما أورومو دا إتيم كنا ماني ترانيتي إسانيس كنا ماني وجهنا سو إندن دياني خونيما أكا غوفو تكوت لالون سري دا متي وانجون كبا سانيفومو أكا قام دبلوماسي دم إساني خان آلتي إبسوتي سنوتو رتي والقمنا هركا هورقمنا waraanni bilisummaa Oromoo waraanni guddaan uummata miliyoona 60 bakka bu'u mootummaa guddaa Itiyoophiyaa kana Oromiyaa irraa kuffiseetiin Oromiyaa irratti mootummaa walabaa takka ijaaree uummata kana cunqursaa jalaa baasaa jedhamni sosohaadhaa jiru qaama dippiloomaasiidhaaf sosohu qabaachuu dhabuun isaa dogoggora guddaa akka ta'e halkanii guyyaa itti himaa jirra marroo dirriba kumsaadhaatti akkuma ammaan dura itti himnee turretti gaafa ammaa achi fakkadaan moosisaan abdiisaan waraana milishaa naannoo Amaaraati wajjin walii galanii achitti uummata keenya ajjeesan reeban gudeedan inni taa'ee itti eeguun akka dogoggora ta'e namni ifaan ifatti itti hime nu warra HNN qofa. Yaa abdiisaa fakkada abdiisaa irraan dhoyne yaa fannoo irraan dhoyne uummata taa'ee itti eeguunsaa dogoggora guddaa akka ta'e ifaan ifatti itti himne sun gaa inni nu lafaa ka'ee gabbahee qaamaan suuraadhaan sagaleedhaan uummata Oromoo dhiifama gaafate. Bakka isin itti nama barbaaddanitti argamuu dhabuu kiyyaaf dhiifamaan isin gaafadhaa jee. Yani nuti hoggaan fi isa balaaleffannu jibbannaa fi miti garuu waan godhamuu qabu godhuu dhabuun isaa ifaan ifa balaaleffan ifaan ifatti itti himnaas akkuma amma sun itti himaa turretti niwus reeffatee faannoo guyyaa tokko waraanni jaalmarroodhaa qawwee takka itti dhawaniin beekan nuti wanni jenne okay faannoo itti dhawuun yoo sitti ulfaate yoo qawween isaanitti dhawamuu diddee warra isaaniif dahoo tahee Goojjam irraa isaan fidee asitti uummata Oromoo keessan ajjeesan godhaadhaa jiru fakkata abdiisaa fa'aa maaliif tarkaa birritti hin fudhannee jennee yeroo hedduu koomitti dhiyeessine ergaan keessaan nuu dhuftu waan kanarratti erga hedduu uummanni keenya baanee wal balaaleffachuun amba gammachiifti jennaan caalchaa malee namni hedduun koomii gurguddoo qaba waggaa afran dabran kana OMN cufamee Johor Momonfaan hidhamanii hogganni ABO hidhamee namni mootummaa saniin lolu isaan malee dirree keessaa dhabamee hawaasni Oromoo ija gudunfatee shaaduu laa ilaaha illallah jee hundinuu isa deeggaruu eegale. Waraanni kun waraana keenya public army ta'e sadarkaa addunyaatti waraana uummataa ta'e uummanni nafaqaasaa guyyaa guyyaadhaan itti yaadee akka isaan hojjetan godhee akka isaan hojjetan taasise sadarkaa jalqabaatti sadarkaa addunyaattuu ba'a. Waraana waboodha kan inni arge. Amma ka uummanni Oromoodhaa waan takka deeggaruu dhiisee karaa nagaa hunda karaa cufee isaan kana qofarratti xiyyeeffate bu'aan hangasii bu'uu dhabuun bu'aan hammas eegamu san bu'uu dhabuun inni nu beekee bakka na eedanitti argamuu dhabuu kiyyaaf dhiifamaan gaafadhaa jedhee sababii saniin birgeejii tokko uumee fakkata abdiisaadhaatii fi
garee achi naannoyitee wayita faannoon ganda Amaaraatii dhuftee asitti uummata Oromoo ajjeeftu harka dhuyituuf faannoodhaan wajjin dareedu san achi keessa xaraguu danda'ee kunoogaa torbaan dabre kana haleellaa cimaa mootummaa Abiyyi Ahmad irratti fudhatee jiraachuu Naqamteedhaa fi Mandiidhaa fi magaalota naannoo san irratti haleellaa cimaa fudhatee jiraachuu guyyaa guyyaan isinii gabaasaatii jirra. Ammaas akkuma gaafa inni warreen faannoodhaaf bobaa bananii akka uummata Oromoo achitti ajjeesan inuma faannoon osoo hin dhufne qawwee uummata irraa guuraniif akka uummanni moggatti illee faannoo firaan dhoyne qawwee Faqqadaa Abdiisaa irraa guuru sun arra birgeedii shurrubbee moo maal jedhamu kun achirraa facaasee isaan yaaseetii jira. Saniifuu akkuma komii teenya akka gaariitti dhagahee Faqqadaa farti tarkaanfii fudhate taakka naannoo sanitti waan hojjetamaadhaa jiru irraa moggatti maqee walitti eeguun haga uummanni saamamu manni isaanii gubamu sangaan isaanii Gondarii fi Goojjaamii guuramu re'ee fi hoolaan isaanii Goojjaamii fi Gondarii guuramu taa'ee eeguusaa ummata inni nu dogoggora ta'uu beekee dhiifama gaafatee jira sunirra isa hubannee jira. Amma immoo qaama dipiloomaasii sadarkaa ol aanaadhaatti ala kanatti hojjetee qabsoo kanaaf tumsa burqisiisu mooraa qabsoo Oromoodhaa babal'isu mooraa diinaa dhiphisu uumuun barbaachisaadha. Arraan dana hoogganaan isa jennee gorsa barbaachisu laachaadhaaf jira. Kanallee ni godha jennee abdanna akkuma komiilee teenya ammaan dura hojiirratti hiiketti. Inni kun isani ammoo Abiyyi Ahmad guyyaa arraan dana hoogganan qabanii jedhu suni Abiyyi Ahmad ani wanti na dhibu tokko hooggantoota siyaasaa jaamee warra Finfinnee jiru jira. Waraqaa qabanii baajanni mootummaarra bahaaf. Burtukaan miidhaa isaarraa baajanni ABO'dhaafis KFO'dhaafis baajanni bahaaf. Isaan lachuutu baajanni mootummaadhaa akka akkaawuntii isaaniitti naqamee jiru galee jiru mirkaneeffannee jira. Saniifuu warra amma karaa nagayaatiin qabsoon ijee Finfinnee taa'aa jiru kana bakka bu'aan waraana sunii nuhii huna nu hojii haasa'ii akka jedhanii gabbaan barbaada. Haadhaan hidhaa irratti isaan guuruudhaaf. Ammoo isaan heeraa seera sagantaa siyaasaallee jijjiiranii karaa nagayaatiin qabsoona malee waraananii mitii waan jedhu murteeffatanii biyya san keessatti qabsaa'oodhaa waan jiraniif Abiyyi Ahmad haasawa dogoggoraa godhee suni deebi'ee miseensota isaa yookaan warra isaaf harka dhawaa suni dhiifama gaafachuun isa lallatti. Tana gaachumaaniin bira kutaa itti aansee dubbi himaan warra TPLF yookaan dubbi himaan mootummaa naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaadhaa eega walgahii Biriitooriyaadhaatti mootummaa wajjin godhaa ture. Akkasuma walgahii Keeniyaadhaatti godhamaa turte irrattis eega waa hedduu mallatteessee mallattoo san keessa waraanni isaanii akka qawwee hiikkatu haja'uutu jira. Arragaa afaan isaatiin eega Tigraay deebi'e eega Maqaleedhaatti deebi'e qawwee hiikkachuu dhibbaan dhibbatti amanee jira. Kana gaanaaf hedduudhaatuun amaniini. Inni kanneen lakkii kanuun firaa jaamu malee jeen namni gaambeen akkasitti namoonni hedduun komachaadhaa jira. Arraa qawwee hiikkachuun maaliif akka hiikkatanillee hime maaliif akka hiikkatanillee gabaasa isaanii kan dhaggeeffannee walitti deebina. Harka kennachuutti ilaalamuun qabu jedhan qondaalli TPLF obbo Geetaachoo Raddaa dhimmoota ijoo tibbana humnoota Tigraay mootummaa Itoophiyaa waliin waliigalan keessaa tokko finciltoonni Tigraay meeshaa hiikuudha. Waraanni federaalaa immoo Tigraay seenuun dhaabbilee federaalaa tiksa. Haa ta'u malee dhaabbileen mormituu fi diyaaspooraan Tigraay muraasni waa'ee meeshaa hiikkachuu kana mormaniiru. BBC waliin addatti turtii kan taasisan dubbii himaan TPLF obbo Geetaachoon dhimma kana gaafanneerra. Laayinsi gaabitu gaafate. عتق مراد بثلاث معلت عتق وردن سو خالي قداي نو دما انا في بريتوريا استغورس ما ثلاث معلت زبل حساو اليوم hidhannoo guyyaa 30 keessatti hin hiikamaa fi hin hiikamuun waan biraati. Pretooriyaatti yaada guyyoota 30 dhiyeessanii ji'a 6 yookaas ji'a 10 jechuun hagas mara hiika waan hin qabneef ajajoonni lameen waan ta'uu qabu murteessu.
meeshaa kan hiikkannu uummata keenya baraaruufi meeshaa kaasnee carraa uummata keenya oolchuu arganneerra qabsoofneerraa hojii gaariis hojjenne waraana hidhannee uummata keenyarra dhumaatii raawwatamu waan argineef kana hambisuuf gara karaa nagaatti deebine hidhannoo hiikuun waan kamuu caala nageenya Tigraay wajjin wal qabachuu qaba jennee gaafan kanas ejjennoo keenya godhanne ka Tigraay irratti hiriire danuudha humnoonni naannichaa jiru humni mootummaa federaalaa jedhamu jira humni Eertiraas ni jira nuti fedhii hidhachuu qabaannee miti nageenya uummata keenyaa eeguufi kanaaf nageenyi uummata keenyaa garee tokkoon kan eegamu taanaan meeshaa hiikuun akka harka kennachuutti ilaalamuun qabaatu wanti guddaan ummatni keenya nagaan jiraachuu danda'a kan jedhudha humnoonni guyyaa guyyaatti meeshaa mirmirsaa ummata keenya ajjeesan achi jiraachuu dhabuu isaanii mirkaneessuu qabna isaan ofuma keenya baasna yoo jedhan sababni hidhannoo keenya wajjin turruuf hin jiru waliigaltee mootummaa Itoophiyaa waliin waliigaltan irratti waraanni Eertiraa Tigraay keessa jiraachuu fi ba'uusaa irratti wanti jedhamee hin jiru maal waliigaltan jedhamee gaaffii dhiyaateef obbo Geetaachoon بوقعي مالت نحنا سرايت إرترا ملون فلتنا نسوون فلتنا ifatti waraanni Eertiraa jiraachuu ni beekna isaanis beeku humnoota alaa jedhamee wanti taa'ee jira waraanni Eertiraa kan biyyaa alaati kanaaf achi keessatti hammatamuu amanna kana caala maal jenna waliigalteen taasifame mootummaa Itoophiyaa fi TPLF gidduuttidha haa ta'u malee qaamoleen komii kaasan turani humnoonni Tigraay fi TPLF jaarmiyaalee gargari TPLF aangoo maaliin jaarsummaa ta'e gaaffiin jedhu jira maali deebiin keessan ህወሓት አይፈርምን መንግስት ትግራይ ኸይዱ መንግስት ትግራይ ስለዚህ እንፈልጦ ህወሓት ሆኖ ለኩና ይልና ሰላምና እንደሊ ተመስረና እንደሊ TPLF jaarsummaa taa'ee hin mallatteessine mootummaa Tigraayitu achi dhaqe mootummaa Tigraay waan hin beekneef TPLF isiniin jennaa jedhan nutis maqaa keenya hin fudhanne waan ta'eef deeggarsaa fi nagaa uummanni Tigraay barbaadu achi dhiifnee hin fudhannu jechuu hin barbaanne jila sana keessa miseensonni TPLF turre namoota lama qofa kaan miseensota TPLF miti bakka buutota mootummaa Tigraay qaamni inni tokko mootummaa Tigraay hin beekuu jedhe xiyyeeffannoon keenya ammoo dhukaasni dhaabachuu qaba qarqaarsi qaqqabuu qaba tajaajilli itti fufuu qabaa kan jedhudha qaamni gamas jiru mootummaa Tigraay jedhamuu hin beeku ennaa jedhu warri gamtaa Afrikaa kanaaf jettanii waliigaluu dhabduu maqaan wayii isinii haa kennamu nuun jedhan ani TPLF bakka bu'ee miti Pretoria kan hin deeme mootummaa Tigraay bakka bu'een malee ከዓግቶ ብዙሕ ስለሌለን አይና እምበር ህወሓት ከም ዘይኾነ ተደራዳሪ ገሊጽና ኢና ተደጋጋሚ ኩሉ መድረክ ገሊጽና ኢና sagantaan BBC afaan Oromoo kibxata galgal tole daawwattoota keenya gamma gabaasa Geetaachoo Raddaadha BBCdhaaf kanneen waliin dhaggeeffanneeti jirra gabaasa kanarratti akka mootummaa naannoo Tigraay tahanii achi dhaqanii jiraachuu Geetaachoo Raddaadha ibsee inni mootummaa naannoo Tigraay bakka bu'ee achi dhaquu ibse garuu gara Itoophiyaadhaatti warri jiru akka mootummaa Tigraayitti isin hin fudhannu nuun ja'anii jee ifaan ifatti manni lafa kaaye nuusi yoo lakki nuti mootummaa naannoo Tigraay bakka buunee deemna malee TPLF miti jennee yoo mormine rakkoo uummanni keenya keessa jiru madaaluu dhabutti nu geessa waan ta'eef waanuma isaan ja'an wajjin fudhannee warri gamtaa Afrikaalleen maqaa jettanii ammas wal dhabdanii maqaa biraa firaa isinii kaninu nuun ja'anii saniifi okay TPLF jenna malee nuti TPLF miti nuti mootummaa naannoo Tigraay namni mootummaa Tigraay bakka bu'ee deeme tokko ana garuu warri Itoophiyaadhaa isin mootummaa Tigraay naannoo Tigraay taatanii dhufuudhaaf isin fudhannu yani amma achitti Pretooriyaadhaatti ol aantummaan kanuma jara Abiy Ahmed faa akka ture guyyaa osoo isaan waliif hin galin isni gabaasneeti turre viidiyoolee keenya tartiibaan jala deemtanii dhaggeeffachuu ni dandeessanii maaliif osoo isaan waliif hin galin qophiin nuti hojjenne keessatti mootummaan Abiy Ahmed jarri kuni guutumaan guututti hidhannuu hiikachiisu maqaan isaaniitti illee badu kanaatu ture garuu maqaadhaan irraa hafanii jiran maaliif waa lama dhiyaate tokko mootummaa Tigraay tokko TPLF mootummaan Itoophiyaadha mootummaa naannoo Tigraay dhagahuu waan hin feeneef TPLF wajjin waliigaltee jechuudha TPLF wajjin waliigalle jettee murteessitee jirti amma gaa
waa'ee waraana hiikachuudhaati. Kuni mamii guddaa qabaachaa ture. Lakkii akkas hin jenne amma waraana Eritiriyaa nuti baasaa isin dalagaatee isanii miti isin qabuma hiikadhaa waan jiru nuun jennaan hayyamnee eega waraana Eritiriyaadhaa biyya keessaa isaan ni baasan ta'e nuti qawwee qabannee deemuun maaliif barbaachisee je Geetaachoo Raddaadha akkana jedhe. Waraana Eritiriyaadhaa nuti baasaa eega nuun jaame nuti qawwee qabannee deemuun maaliif barbaachisee akkana jedhe. Yani qawwee guutumaan guututti kan hiikkatanii jiran ta'uu Geetaachoo Raddaadhaa ibsa isaa kana keessatti addeesseeti jira. Garuu rakkoon bakka jiru amma anasitti rakkoolee argaan jiru dilas maaliif qawwee TPLF akka hiikkattu ka barbaadu Isaayyaas Afwerqiidhaati. Fedhiinsaa mootummaan Itoophiyaadhaa hojiitti hiikeef warri TPLF hidhannoo ni hiikkatan. Hidhannoo fi isaan wal arguuf illee ta'an. Ammoo maqaan isaanii ni jiraata. Isaayyaas Afwerqiin duraan maqaan isaaniitti illee akka baduu barbaade. TPLF haja'u ni bada hidhannoodhaas ni hiikkatan akkasitti ani cika isaaniin bahaa waan jiru murteessee ture. Amma rakkoon takkitti hin jirtu akkuma ammaan dura isin himuudhaaf tattaafadhetti beenyaa namoota lola kanarratti waggaa lameen kana dhuman Isaayyaas Afwerqiin maallaqa guddaa Itoophiyaan kafaluu hin dandeenye gaafatee jira. Maaliin sun meeqaa waan dura hin beekamne. Ka Soomaalii qofa beekna immoo miliyoona $50 gaafate Soomaalii. Waraana Abiyyiif ergan gara Eertiraatti buusanii xiqqoo leenjii hakkannanii fi lafa oguutuu keessa akka Soomaaliin lafa akkasiin qabdu gammoojjii achitti qaama oguusanii fudhanii Tigraay geessanii ijoolleen Soomaalii hedduun achitti turaaf taate waan hafe Isaayyaas Afwerqiin achi walitti qabee mooraddeeffatee itti qollafee ta'anii jira. Soomaaliin amma waraana keenya san feenaa jennaan miliyoona 50 nyaataa fi dhugaatii isaanii waan ani itti baase naaf bal'aadhaa jeen. Kun jaarmalee siyaasaa Oromoo Eritiriyaa turaniis akkanumatti maallaqa gaafate. Jaarmeyaan tokko jaarmeeleen siyaasaadhaa 2018 Eritiriyaa turan kan maallaqa osoo Eritiraaf hin kafalin biyya gale tokko hin jiru. Abiy Ahmed jaarmeeleen siyaasaa guutumaan guutuutti gurguddoon yaani jaarmeeleen naannoo san turan jaarmeeleen guddaan ittiin guddaadhaa ka mootummaa Itoophiyaadhaa achi hirriba dhorke adda bilisummaa Oromoodhaati gaafa galan Isaayyaas Afwerqiin aba'oo hin gaafanne maallaqa. Abiyyi gaafate maallaqa haganaan itti baasee jira maallaqa inni haganaa kafalamuu qaba jedhe. Maallaqni inni dhugatti itti baasaadhaa ture. Maallaqa dhaqee ji'a ji'aan kan irraa fuudhaa ture hayyiduree adda bilisummaa Oromoodhaati. Maallaqni bahenni jira. Hawaasni Oromoodhaan nuti obbo gargaarraa maaliin gargaaraan kun hiraata torban tokko sanaan ta'u. Waraana Birgeedii 2 kan Eritiriyaa jiru nyaachisanii obaasuun dhugattiin ulfaata. Maallaqa dhugatti baasaadhaa turanii maallaqa baasan sana immoo hisaabbatan boodarratti maallaqa keenya feenaa jaan. Abaa'oon maallaqa sana kafaluu waan hin dandeenyeef dubbiin siyaasaadhaa waan ta'eef mootummaan jarri warra Ameerikaa gaafatanii warri Ameerikaadhaa Abiyyiin kafaliif jaaniin maallaqni kafalame Isaayyaas Afwerqiin nuu miti warra achi jiru hundarraa maallaqa fudhate. Inumaa baartii maallaqa waan silaa irraa barbaadamu kafaluu dadhabee waggaa 2 taa'een beeka achi. Saniifuu Isaayyaas Afwerqiin guyyaa tokko assalaamu alaikum isaan jechuun maallaqa. Assalamu alaikum isaan jechuun maallaqa. Saniifuu immoo waraanni isaa kan Itoophiyaa seene hundinuu inni akka waan dhumaniitiin lakkaawwata gumaa shakshak godhee gaafachuudhaaf jiraata. Rakkoon amma tanuma malee ta'e Eritiriyaa Tigraay keessaa bahuudha laaftudha. Maaliif warri TPLF ni hiikkata? Maquma isaanii qofaat jira. Wanni inni barbaadu sanuma garuu beenyaa isaaf kafalamuu qabu guddaan sun akkamitti isaaf kafalama. Beenyaa sun irratti wal dhabanii warri TPLF fi Abiy Ahmed waliin ta'anii waraana Eritiriyaa irratti duula banuudhaaf dhufuudhaaf jiraata. Garuu hamma san godhanitti lafti walqaayitti Tigraayiif hin deebitu. Maaliif yoo lafa walqaayi san laqaaqee irraan tana Tigraayiif deebisee boru gaafa Isaayyaas Afwerqiidhaa wajjin Tigraayii fi Abiy Ahmed wal lolan warri Amaaraa Isaayyaas Afwerqii cinaa dhaabbachuudhaan dhufa. Saniif lafa walqaayitii fi Humaraa arraan harkaa qaban san akkasuma dhiisaaf. Akka isaan lafti ammallee nu harka jirti yaanii Abiyyii fi warra TPLF waliin dhaabbatanii Amaaraa Eritiriyaa waraananiif jeeti. Saniifuu beenyaa sun kafaluun hedduu hamtuudha.
amma gaa qophii itti aantutti nu dabarsaa qophii itti aantuuni shawaa aanaa darraa keessatti xayyaarri nama maleeyyiin guyyaa arraan tana haleellaa gaggeesseen namoota hedduu achitti kan miidhaa irraan dhaqqabee jiru ta'uu gabaasni kun addeesseetii jira. Gabaasa kana dhaggeeffanneetii walitti deebina. Kaabaa aanaa dharraachiin kaleessa waaree booda toora sa'aatii 8 haleellaan diroonii qonnaan bultoota irratti raawwatamuu isaatu dhagahame. Madda Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii gandicha irraa dubbisee akka jedhutti gandi baadiyyaa Raachoo Barreessaa magaalaa Gundoo Masqaleetti dhihaatti argamti. Aanichatti bira darbe qonni yeroon akka hin qotamne fakkaataa garaa garaatiin dhiibban gama mootummaatiin hawaasarra dhaqqabaatu yaadachiisa jiraatan kun rakkoo ulfaataa sana keessatti qamadiin facaafamaa ture amma bilchaatee haamamaa jira kan jedhu maddi keenya ta'us garuu duuti nuti yeroo sana jalaa oolle har'a ooyiruu keenya keessatti nutti dhufee jedhama. Hawaasa daboof bahee qamadii haamaa ture irratti haleellaan diroonii kun raawwachuu isaatu himame. Yeroo haleellichi raawwatame sanatti ooyiruu qamadii guddaa tokkorra namni 55 ol daboo bahee hojiirra akka ture kan himu maddi OMN namoota ooyiruu sanarra turan irratti haleellaa diroonii raawwatameen baay'ina lubbuun darbee hanga ammaatti lakkoofsan akka adda baafachuun hin danda'amin dubbata. Aanaa magaalaa Gundoo Masqal kanatti dirooniin magaalattiitti goonta'iin baadiyyaa ganda Raachoo Barreessa jedhamu irratti baadiyyaadhaan rukutee jiru. Qotee bulaa irratti qotee bulaa sibsaabaa jiru irratti tuula qotee bulaa sibsaabaa jiru irratti qonnarra jiru asmaraa sibsaabaa jiru bakka horii eegichaa sibsaabaa bakka horii warra bule waan akkasiisan diroonii irraa raawwate namoota dhumanillee amma baay'inaan addaan baafanne amma sila nama 12 akkanidha nama 12 kaan immoo bakkatee namni irraa keessa bakkatee baraatti galee waan jiruufu addaan baafnaan dhumeefan ka'e addaan baafne amma. Namoota ajjeefaman keessaa gammaatti kan inni adda baafate nama 12 ta'uu kan himu jiraatan Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii dubbise. Reeffi isaanii akka achiin kaafamneef hime namoonni gariin ammoo miidhaa qaamaa ulfaataaf saaxilamanii yaalaaf gara wal'aansaa geeffamuu isaanii ibsa. Ganda Raachoo Barreessaan alattis magaalaa Gundoo Masqalee fi gandoota biroorran xiyyaarri waraanaa marsaa jiraachuus jiraatan kun miira sodaatiin Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiitti himee jira. Amma ana gara godina Shawaa Kaabaa Gundoo Masqal kana namoonni keessa jiran akkuma jirutti baqannarra jiranii magaalattii keessa nama hedduudhaan jiru amma baqataa bulanii guutuun baqachaa jiranii magaalattiin duwwaa jechuun hin danda'ama. Duwwaadha jechuun hin danda'ama. Akkuma cinqiin wanuma ganni dhimnee deemne malee duwwaadha jechuun hin danda'ama. Namoonni asmaraas akkatti sassaabbatu hin qabu. Ijoollee ofii akkatti gatee qofaan deefutti jiru beekte dirooniin lafarra gahichaa nurra marsaa jirtu guyyaa shammoo akkas erga marsuutti jiraatti kaleessa agobde malee. Hawaasni sodaa ulfaataa keessatti kufee jiraachuu fi daa'imman mana barumsaa fi bakka loon tiksanitti erguuf sodaatee jira jedhu maddeen. Jiraattonni aanaa dharraa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii dubbise yeroo ammaa kana namoota daboo qamadii haamuuf manaa ba'anii haleellaa diroonitiin ajjeefaman keessaa reeffi namoota muraasaa awwaalamuu himanii jiru. Namoota ajjeefaman gidduutti namni 3 ollaa isaa ta'uu jiraatan nutti hime yeroo bilbilaan isa dubbisnetti gara sirna awwaalchaa deemaa akka jiru himamu. Gabareedhaatti kun raawwate gabareedha malee wanti tokko amma ollaa fi kanatti bu'aa jiranii obboleewwan isaanii nama 3 tumeera bu'aa jiranii bo'utti jira bakka akkasumarra jira waan naasas akkasumarra jira waan ta'eef booda siida walaayisiin jedhe beeyte. Haleellaa diroonii kana hordofuun jiraattonni aanichaa gara bosonaatti baqachaa jiraachuu kan himan maddeen yeroo ammaa kana namni hedduun sababa sodaaf qe'ee fi mana isaa gallakkisee bosonatti dhiyeessaa jira jedhuun dhimma kana irratti bulchaa aanichaa dubbisuuf ni deddeebiin yaallus itti milkoofne. Godina Shawaa Kaabaa aanaalee hedduu dararaan ulfaataan humnoota mootummaatiin hawaasa irratti raawwatamaa jiru keessaa aanaan dharraa isii takka. Qabata waraana bilisummaa Oromoo sakatta'uu jedhuun qaamoleen mootummaa hawaasa aanichaa hedduu dararaa turuun gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Tibbanas wal waraansa waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti aanichatti taasifamaa jiru hordofuun mootummaan hawaasa nagayaa miidhuu irratti xiyyeeffachuu isaa himaa jiraatan gandicharraa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii dubbise. deebineetii ejirra gabaasa OMN qophaa'e kana waliin dhaggeeffanneetii ejirra gabaasa kanaanii mootummaan aanaa darraa keessatti ummata daboo yookaan guuza walii bahee midhaan rooba osoo roobni itti roobne jala oomisha galchaadhaa jiru irratti
dirooniin haleellaa raawwateen namni hedduun kan dhumanii jiran ta'uu jiraattonni haleellaan irratti raawwatame OMN itti himaniiti jiran. Amma godina Shawaa kana ijoollonni yookaan uummanni naannoo sanatti wayita dirooniin isaan irratti haleellaa raawwatu naannoo inni haleellaa san itti raawwate namoota dhawaman namoota madaawan boodarratti suuraa kaasuudhaan miidiyaaleedhaan dhaqqabaraati jiran. Garuu Wallaggatti haleellaa hedduudhaatu Naqamteedhaa fi Diilaa keessatti raawwatame. Bakka takkatti nama 60 dhume bakka takkatti nama 100 madaa'ee suuraan takka kaafamtee boostiin godhamne maaliif akkasii nama dhiba beektaa yani miidiyaan propagandaan bakka mootummaan itti nama dhiyeetti ijoollee barattoota mana barnootaa irraa deeman fa'aa bakka dheefaatu jira Wallaggatti. Garuu suuraa kaasuun maaliif dhabame? Suuraan muka hundee dhaabbatanii ittiin kaa'ulan tuni waan akkasiin kaaftu eega xayyaara namoota haleelee deeme bakka uummanni itti madoo guuranitti kaasuun hin jiru. Yoo jiraate biliis maxxansa kanuma deeme miidiyaalee addunyaadhaa bira dhaqa. Miidiyaaleen addunyaadhaa haleellaa achitti gaggeeffamee gabaasan. Garuu haleellaa sun rakkoo akka uummata dhaqqabsiisee uummata irraan gahee wanni waan sun ibsaa jiraachuudha qaba. Xayyaara dhufee naannoo sun dhawee jennee addunyaa gurra duuchinee jirra. Waan san ibsaa jiraachuudha qaba. Amma Tigraayitti xayyaarri dirooniin dhaqeeti dhawa. Guyyaa dura dhaqee dha'ee oolmaa daa'immanii ti dhawee jaamura Tigraay. Hoggaa dha'ee kana eega xayyaarri dha'ee kutee hanga xayyaarri waa darbatu namni dhaabbatee xayyaara boombii jala dhaabbatee suuraa kaasu hin jiru. Jarraa abbaa gadaara biraafataa godhu isa qofaatu gaafa baalee xayyaarri Ingilizirraa dhaqee dha'u suuraa kaase malee. Amma zamana kanatti hin jiru. Maaliif boombiin ammaan tana inshixaariyyaa jedhaniin. Bakka itti buutirra kiiloo meeqatti adda faffacaatee nama miiti waan ta'eef harxinsiidha. Saniif eeganii dha'ee deeme namoota lubbuudhaan jiran fuudhanii gara hospitaalaa geessuun ni jira. Lubbuu baraaruudhaaf. Haati suuraa kaaftu miidhaanii dhaqqabsiisee fi namoota madaawan sani hawaasa dirmatee namoota lubbuudhaan jiran baraaruudhaaf achi nama kaasuun suuraa kaafta. Amma shawaadhaatti shawaa lixaatti haleellaa dirooniidhaatti gaggeeffame akka dilbata uummanni mataskaan irraa gabbahee muka tokko jala dhaadiyya tokko jala walitti dhufeen dirooniin dhaqee achitti isaan haleelee namoota madaawan qalahaa rasaasa qullaa isiidha hunda achitti ijoolleen suuraa kaasanii miidiyaalee irratti boosti godhanii kun deemee gurra miidiyaalee addunyaadhaa dhaqqabuu danda'ee sababii kanaan joornaalli guddaan Ameerikaa keessatti maxxanfamu Associated Press jedhamuudhaan beekamu waan kanarratti hedduu hojjete. Akkasuma gaazexaan Gaardanii fi akkasuma BBC illeen waan kanarratti hedduu hojjetanii haleellaa Wallaggatti gaggeeffame irratti illee hojjetaniiti jiranii. Ammoo suuraan jiraachuun barbaachisaadha. Isuma kana ijoollee teenya ijoollee woboodhaatiif dhaamuu barbaanna. Amma gaa qophii itti aantutti nu dabarsaa qophii itti aantuunii Fiilmiin dookumentari jireenyaa fi hambaa artiist Hacaaluu Hundeessaa irratti xiyyeeffate mata duree Spears Through the Heart jedhamuun Jumaa Doleessa kana
biyyoota Awurooppaa garaagaraatti daawwatameera. Adoolessa 6 biyya Jarman Nurenberg agarsiifni fiilmii kun kan eegale yoo ta'u biyya Neezerlaand, Noorweey, magaalaa Osloo fi Stavanger haala ho'aa fi miira adda ta'een daawwiif ooleera. Maqaa addaa Kiyyaan kan waamamtu jaalallee ijoollummaa fi haadha warraan artiist Hacaaluu Hundeessaa Faantuu Damissa'u yeroo jalqabaatii fi agarsiisa fiilmii dookumentarii biyyoota Awurooppaa garaagaraa keessatti hirmaachuun qooda kan fudhatte yoo ta'u jaalattoonni Hacaaluu Hundeessaa simannaa bareedaa taasisaniiruu fi qopheessaan fiilmii dookumentarii kanaa Dr. Awwal Qaasim Maloo waggaa tokkoo fi ji'a olii fi hambaa Hacaaluu Hundeessaa kunuunsuu fi dhaloota dhufuutiif dabarsuuf kaayyeeffatanii hojiitti akka galan dubbatu. Hacaaluun gara tokko olaalte seenaan isaa seera Oromooti. Gameessa qaroo ilma sabaati. Nama saba kanaaf qabsaa'ee saba kanaaf geeraree saba kanaaf hojjetee harkanii biyya osoo fiigu wareegameedha. Namni kun seenaa saba keenyaa keessatti nama gahee guddaa taphateedha. Seenaa sabaa haaraa waan biraan qabu booqaan qabu. Seenaa sabaa jechuun seenaa namoota Oromoodhaaf aarsaa guddaa kafalaniitiin wareegamanidha. Kanaaf isa yaadachuun dirqama nuti akka sabaatti qabnudha. Haati warraan artiist Hacaaluu Hundeessaa Faantuu Damissa'u gama isaaniitiin fiilmiin abbaan warraa isaanii kaka'umsa Dr. Awwalitiin hojjetamee agarsiisa qaqqabuu isaa galateeffatanii kan ammoo akka fakkeenyaatti fudhachuun hojiilee hafan irratti xiyyeeffannaan akka hojjetan akkasumas kaayyoo Hacaaluu galmaan ga'uu fi akka ifaajan dubbatan. Fiilmii kana yeroo jalqabaaf Jarmanitti ilaale just miira nama kan nama tuquudha kan baay'ees nama jajjabeessuudha gara fuulduraatti maal hojjechuu akka qabnu kan nutti agarsiisan Dr. Egaa isaan calqabaniiru nuti immoo itti fufsiisuun dirqama keenya waan ta'eef kuni barumsa guddaa irraa fudhannee gara fuulduraatti haftee ajee akkamitti akka deemsisuu qabnu kuni calqabadha. Waa hedduu hojjechuun hin danda'ama. Ajeen seenaadha. Irra jireessa immoo kan na gammachiisu maqaa isaatiin na walitti qabamnu gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Nama hedduu wajjin ol bareera. Akkuma beekamu biyya keessatti faawundeeshiniin hundeeffameera. Faawundeeshiniin kun immoo akkuma fiilmii kanaa kaayyoo ajee fi mul'ata ajee kan itti fufsiisnudha. Hirmaattonni fiilmii dookumentarii kanaa tokko fiilmichi seenaa gootummaa Hacaaluun hojjete haalaan kan ibsee fi baay'ee hawwataa akka ta'e dubbataniiru. Maqaan koo Biiftuu Faayee Lataan jedhama. Kan jiraatu asuma Noorwee keessadha. Fiilmii har'aa waa'ee seenaa artistii keenya jaalatamaa kabajamaa kan jaallannu kan ammaatti garaan keenya lapheen keenya nu cabee jiru garuu hojiinsaa yeroo nama boonsaa ta'ee jiru boonsuutti gammannu irraa barannu jajjabaannu waa'ee artistii keenya Hacaaluu Hundeessaati. Akkasumas haadha wabii haadha manaasaa dhuftee piroojeektii waa'ee isaatiif qophaa'e kanarratti hirmaanne. Piroojeektiin kun fiilmiin ilaalle kun baay'ee namatti tola, baay'ee nama boonsaa, baay'ee nama kakaasaa, baay'ee nama cimsaa. Seenaa isa darbu sun taane isa darbe sana isa awwaalame sana yeroo yaaddannu godha. Nu yaaddachiisa ture deemnee isa waa'ee Hacaaluu qofa osoo hin taane Hacaaluu maal ture, eenyu falmaa ture, eenyu hojjechaa ture, maal godhee maal hojjetee darbee nunoo maal hojjechuu dandeenya baruu fuulduratti dhaloota dhufuufis maal kaa'uu qabna kan jedhu akka kiyyaatti kan namni irraa baradhe. Maqaan koo Dishooma Hundumaan jedhama. As Noorween jiraata. Fiilmiin irraa argine egaa fiilmii jireenya Hacaaluu guutummaa guutuutti mul'isudha. Isarras immoo darbee fiilmichi haalli inni itti hojjetame haala itti addunyaan hubachuu danda'uun fiilmichi addunyaatti dubbate. Sagaleen suurri qabiyyeen isaa baay'ee bareedaa fi miidhagaadha. Seenaa qaba. Aadaa keessa jira. Injustiisiin keessa jira. Waan baay'eedha kan inni dabarsu fiilmiin kun. Ijaan haa argu namni haa dhaga'u. Addunyaanis akka baru haa godhu.
hojiilee seenaa qabeessaa artiist Hacaaluun hojjete darbee yaadachuun hojiilee hanga ammaatti hojjetaman qofa irratti otoo hin daangeffamin hojii caalmaaf of qopheessuun barbaachisaa akka ta'e qopheessaan fiilmii kanaa Dr. Awwal Qaasim Aloo himaniiru. Hojiin kun immoo kan irratti dhaabbachuun qabu itti fufuu qaba. Nuti haga tokko wanta akka ka'umsaa ta'u wanti hundi keenya danda'e goonee uummataan waan kana hojjennee koottaa laalaa yaada irratti kennaa. Akkasumas immoo gara fuulduraattis maaltu hojjetamuu qaba wanta jedhu fakkeenya ta'uu danda'a wanti kun. Oromoon gootota hedduu qaba. Gootonni kun haalli isaan galmee sabaa keessatti itti yaadataman gahaa miti. Kanarratti nuti wanta akka fakkeenyaaf ta'u Hacaaluudhaan jalqabnee waan tokko hojjennee jirra. Garuu Hacaaluu irrattis gootota biraa irrattis uummanni keenya hojjechuu danda'u qaba. Hacaaluudhaan wal qabatee maatiin faawundeeshinii dhaabanii jiranii faawundeeshinii sun hojii isaa haftee isaa kunuunsu irratti hojjeta. Dokumentariin fiilmii kun ogeessota ciccimootiin hojjetamee agarsiisaaf qophaa'uun seenaan artiist Hacaaluu Hundeessaa addunyaan akka baruuf gochuu keessatti shoora olaanaa akka baatu tilmaama argateera. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Eebbisaa Naggasaa, Oslo, Norway. Tole gabaasa VOAdhaan qophaa'e kana waliin dhaggeeffanneeti jirra. Biyyoota Awurooppaa garaagaraa keessatti fiilmiin jireenya artist Hacaaluu Hundeessaadhaa ibsu kan Dr. Aloodhaan qophaa'e agarsiifamaatii jira. Kanarratti hirmaattoonni biyyoota garaagaraarraa dhufan fiilmii kana daawwachuudhaan jajjabeessaniitii jiranii. Akkasumaan haati ijoollee yookaan haati warra artist Hacaaluu Hundeessaadha. Fiilmii kana qabattee gara biyyoota Awurooppaa dhufuu isiidhaatiin wal qabattee wanti isiin asitti hawaasa Oromoodhaa akkaataa isaan itti artist Hacaaluu Hundeessaadhaa ittiin dinqisiifatan kan hedduu isii gammachiisee jiru ta'uu guutumatti hawaasa biyyoota Awurooppaa garaagaraa keessatti jiraachaa jiran kana galatoonfatteetii jirti. Achumaanuu Dr. Aloodhaas galatoonfattooti jirti. Nulleen maqaa daawwattoota keenyaatiin Dr. Aloodhaa fi akkasuma warreen isaa waliin ta'uudhaan fiilmiin kun hojjetamee akka ummatatti gadi bahu godhuu keessatti shoora olaanaa gumaachaa turan hedduu galatoomaa jennaani. Gaa daawwattoota keenya qophiin araaf qopheeffannee kana fakkaataa qophii akkanaatiin hamma wal agarutti nagaan nu tura. Qophii kana qopheessee kan isin biraan gahe anaaf Salaamsuu Teedhaati. Qophii akkanaatiin hamma walitti deebinutti nagaan nu turan afeerraa keenya like share subscribe waliif godhuu hin dagatinaa jechuudhaaniin qophii teenya xumura. Warreen isiniif galgalaa nageetti nu bula, warreen isiniif guyyaadhaa nageetti nu bula.